Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam jirtan hordoftoota jirra bulle bari argu. Ardhamu video bira kawaa'e video ajaa'ibaa kawaa'e sittin simuu keessanii ilaallatu. Am yookaan namni wayii simuu keessanii sanirra fuudhe in dawadha kenne yoo jenne sirra fuudhu karaa akkamiitiin itti kennuu malti? Karaa kan keessanitti agarsiistaa namni sunin waan kakkee kabiraa akka inni geessiseen simuu tatte oodhaadhatte callaa itti kennite ulee inni dhaatuun callaa gabbaasite ulataan akkati itti lokkituun odoo inni saatti fedhiir turellee bakkitan simuu tatte itti kennite odoo inni akka fedhiirra turee laalee maali ta'e dhawaataa si qabate odoo inni gara fedhee deemillee waan kakkee dhibii keessee nu danda'u galarii kakkee keessee nu danda'u wasappii kakkee keessee nu danda'u karaa isaaniitti nama hojjanni simuu kiishi. Simuu kakkee sirra fuudheen dhaadhaan akka inni akka isaanitti kennitanii keessan agarsiistaa nama wajjin ture isaanii jedhan keessanitti agarsiisaa namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanalii kiyyaa dhuftan chaanalii kee sabiskiraayib gochuun nu raafatina kanneen ammoo sabiskiraayib tochitan sheeriif laayik tochuun nu raafatina isaanii jedha karaan isaan ammoo itti karaan isaanitti sabiskiraayib tochitaniin. Akkanaa yuutuubii eeggisseentanii gubbaa kana irratti jirra bullee jettanii karaa kanaan barii arguuf jettanii akkanatti eeggisanitti qortan inni jala gabaa kun kiyya jechuudha. Diimaa kanarra yeroo tokkoof akkan gadhooftanii. Kalammeessoo kanarratti notifikeeshoon kanarratti mallattoo notifikeeshoon akka turte sun ol erkee jettan viidiyoon akka lakkis osooma tokko hedduun gorinu simuu kakkee meeshaajiin akkasiinitti si gadhuftu kanaaf akkanaan sabiskiraayib godhadha sanii jedha laayikiif sheeriin nan raafatina sanii jedha garbarumsi keenyaa dabarute yoo garbarumsi keenyaa dabar wanni ani sana agarsiisu. Yoo namni simuu keessanii sanirra fuudhee hin dhawaadhaa kenni isaaniin jedhu karaa isaaniitti kennitan simuu keessan sitti appii tokko illee kan fayyadamu sitti simuu keessanii lok tochitanii itti kennitanii bakki dhahisa sun malee karaa biraa kan inni ittiin fayyadame simuu keessa keessiseen wasappi namaa 5 seconds keessaa xalafan feesbuuk keessan akkas miidiyaa. Addunyaatan gubbaa akkasitti namni sitti alafee waan ati guyyaa guyyaan hojjettu si ilaaluu danda'a. Kanaaf nama hojjanni simuu hin dhaadhaan akka hin isaanii karaa isaaniitti kennitan akka isaan agarsiisa faana turaa isaanii jedhu. Amma eegaa akkanatti simuu kenna qabaanne sittiin simuu kenna eegi keessanii namni sittiin giin isaa kiyyaa waliif fakkaata waan saamsingii tumuu jiruu fi isaanii saamsingii tumuu ittiin jira simuu dhibii fayyadamuu jirtanii. Armata gubbaatti sachiin kan jedhu kun waan jiruuf akkanaan itti qortanii haalaan isaanitti agarsiisuun na hordofuu dandeettanii kanaaf warri saamsingii harka qabdan isii biometiriks ende sekuuritii gubbaa seentanii achiin achitti jalatti akka hin qabuutanii aazaa ende sekuuritii sittingiseetti tan gubbaatti akka seentanii eegaa akka seentanii gara jalaa kanaan windoo keessa lokkitanuu isii windoosetti tan yeroo tokkoof akkana daggatuttanii marka tokkoof eegaa akkana gattuttanii yoo siin akkanaan of jiraate taate. Ka gubbaa kanarra oon keeyyattanii ka jalaa kanallee oon eegi akkanaan keeyyattanii keessaa baatanii keessaa eegi halkanaa baatanii nama hojjanni simuu kiin akkasiin jedhee foonii kan akkanatti akkan gabaasite isii mugga jalatan sadarsa 8 diqqaa kanarratti. Sorry, laayinii sadeen gubbaa kanarratti sana agarsiisuu fi
laayinii sadeen gubbaa kan irratti laayinii kan irratti kan irra yeroo tokkoof akkanatti eegi tuttanii iccallaa kan gabbaasitanii gubbaa kan irra yeroo tokkoof tuttanii piinziisaap kan callaa irratti kan dhawatanii okkee dhawatan piinni guyyaa bitaa jechuudha. Karaa dhibiisiin keessa amma otan garan deemee achin deemu. Otan dudduubatti hin deebi'u kanum sadee callaa itti fayyadamuu danda'a. Kan sadee waan gochuu hin qabu kan sadee callaa fayyadamuu danda'a. Appis immoo keessa ni keessiseen karaa kanaan hidhachuu dandeettanii kan malee kan dhibitu immoo hin danda'u. Kanaaf karaa kanaan akkisan ofirra hiitan isaniin jedha. Hojii namni simuutii hin dhaasine akkanatti akka itti kennitu. Piisu keessa hin ta'e karaa itti hidhatu keessa agarsiise. Amma irraa baasuuf iskan lamaan akka waliin qabna. Inni agartan jedhee abdata iskan lamaan akkanatti eegi waliin qabne iskan lamaan yeroo tokkoof akkana waliin qabne iskan lamaan eegaa akkana waliin qabne akkanatti karaa kanaan piinisuun irra ba'ee jira. Fayyadamuu keessaa keessa hin taane tumuu hin dandeettani. Kanaaf. Kanaaf hordoftoota kan keessan agarsiise itti fayyadamtan dhabde qaba. Sittiin kanneen kan fakkaatan kan biroo leeka isaanii qabadhee dhuftaa. Kanaaf waa'ee sitti simuu keessan irratti barumsa hedduu waan qabuuf laayikii fi sheer gochuun nu gargaara isaanii jedha. Ak barnoota biraatti walitti hin deebiinitti nagaa naaf tura isaanii jedha. Galatooma nagaa naa tura.